Garaa michuu durii laalgalooto. Garaa Finfinnee gengengengengese. Laalgalooto. Laalgalooto. Walirraa fagaannu laalgalooto. Jarannu fageenyengengengese jette yaale yaace. Baay'ee balbala baa karaa nuti cufa balbala kun. Wayyoo. Haadha ta'u. Itti eegitti. Ooko. Wayyoo. Fayyuma. Suma. Eeyyee akkami? Akkuma jirtu? Hawwannoo saaqi isaan qafaa galma dhugaa fa'aa sirbisanii miti ati. Eeyyee. Wayyoo takkatti si jaaladhu tokko. Si yoo ta'e balbalaa miti maali karaa miti wanuma beekte huccuuf yaale. Jiraadha. Wayyoo wayyo siima. Fayyuma jirta? Jirta. Naguma. Baay'ee si beeka sin jaaladha. Oo. Akkamirraa na beektaa noo? Oromoo ta'uu kee yoon beekan ga'u? Oromoo ta'u haadhati naa jiraadhu. Atis naaf jiraadhu. Ani illee eenyu na beekan. Ana eenyu na beeka. Ani naannoo kana namoonni xiqqoo na beeku. Namoonni xiqqoo na beeka malee ana jechuudha nama naannoo keenya. Abshir. Ani Abshir. nan beekama gara fuulduraatti. Jabaadha hin beekamu. Nama beekama. Gaa gaa si'a qabamte immoo qabamte haa. Maal gochaa jirta ree amma? Kitaaban dubbisaa jira. Kitaaba kitaaba maal jedhu? Oromoo fi Finfinnee. Oromoo fi Finfinnee mata duree jedhu qabaa? Eeyyee. Haadhati. Waa'ee keenya jechuudha. Eeyyee. Waa'ee keenya. Eeyyee. Waa'ee anaa. Eeyyee. Naannoo kana jiraattaa? Jiraattayi. Amma eessaan jiraadha? Duriyyuu kanan jiru amma eenyutu jira? Amma waggaa kanatti na argitu wanaa qaba. Wanta nan ta'e moo? Wa dhiisi dhiisi dhiisi. Abshir. Si'a. Abshir hin bari'a. Amma eessa hin argadha amma osoo kitaaba kana argadhee odoon dubbiseefa baay'ee natti tola birri qarshii eessa fuudha. Dubbisuu dandeessaa siif laadhu? Garam garam dubbina maa jechuun ammas jaaladhu akkas hin jibbine itti hiqitti itti hiqitti itti waa taali nan dubbisa baay'een dubbisa. Siif kennuuree? Baaloo haa to'a maal dubbista? Kan biraan bitadha rakkoon qabu. Rabbee Nam qabaan bira. rabbee beeka kan Kunooti. fuduraa akkanite Eeyyee. haadhati qamadii namaa Sirriitti dubbi. haadhati ati moo Jabaadhu. Jabaadhu sirriitti dubbisi. nan dubbisa. Akkanumatti mootii ta'e jiraadhu. Naaf jiraadhu. Ameen. Naa jiraadhu. Naaf jiraadhu. Ayyaanni Oromoo si wajjin haa ta'u haa. Leen leen naaf jiraadhu. Yaa Rabbi asiima. Eeyyee. Nan deema kan nan dubbisa. Eeyyee. Sirriitti dubbisa. Eeyyee. Hiriyoottan kiyya baay'ee si jaalatu. Garuu argadhee yoo jedhee namuuna namanu akka inni bootoo si wajjin hin kaane immoo bilbila hin qabu. Mee gaafa ani bilbila bitadhee si bira dhufee taa sirraa fudha. Bilbiluma keetii footoo kaanu haa. Hin danda'amu. Rabbe! Kottuun kaana. Eh? Kottu. Rabbe! Dhugaa. Eh? Qamadii haadhati. Eh? Itti itti. Ah? Si'a! Oolwe! Amaarraan oolu ammas haadhati. Fayyaa ta'e. Oromoo Finfinneetti Eeyyee. naan dubbisa sirriitti. Sirriitti. Jedhi kaa. Fayyaa naaf. Jedhi kaa. Tole tole. Waa'ee qamadii namaa.